Jaallan guddoo ulfaadhaa fayyaa ta'a. Fuuldurri keenya ifa. Dhaamsa amma jaaltasfaa fi jaallan dabarfatan sun har'a waan xiqqaa jalqabne amajjiitti qaama waraana bilisummaa Oromoo gargaaru jaarmiyaa ABO guddicha kaleessas warra hirriba rafu warra hojiin hojjanne sa'aatii 16:24 keessaa hojjannee sadarkaa kanaan jaarmiyaa kana geenye waggaa 2 guutuu. Warri gaaf tokko gabbee qabsoo Oromootiin waa gumaachee hin beekne warri rafu maqaa adda addaa nutti moggaasee ol deebi'ee saamichatti bobba'e. Warra dantaa walitti hidhatee qabu olola miti gochaa fi jechaaf waan isaan godhaa jiran yeroo gabaabduu keessatti dhugaa baasne ilmaan Oromoo har'a gareen nufaana ari'ameeto jaarmiyaa kana keessatti ABO ta'eeto qaamni citee jiru hayyoonni doktoroonni beektota hedduutu ala kanatti jaarmiyaa biraa ta'ee jira. Jaarmiyaa sana wajjin walitti dhufnee haasaa gurguddaa haasofnee walii galuu jira. Jaarmiyaan Oromoo shiraan dabaan hattoonni fi saamtonni fakkeessitoonni dantaa walitti hidhatanii mooraa qabsoo hossuudhaaf deeman yeroo gabaabaa keessatti walitti deebine mooraa qabsoo ishii qulqulluu haqa irratti hejjatte kan maqaa nama hin balleessine kan dhugaadhaan kaayyoo manaa baaneef sana irratti hojjetamu yeroo gabaabaa keessatti goonee sin agarsiifna. Warri har'a akka kanatti wajjin dhaabbanne gareen imoo warri cichitanii horiin keessan saamamee hatamee waan hunda isiniin jedhamee har'a sadarkaa kana geessan ulfaadhaa. Yemen irraa Saudi Eeshiyaa irraa jechuudha warreen akka sanaan rakkoon meeqa otoo isin irratti bu'uu otoo waan meeqa isiniin jedhanii kallattii adda addaatiin diinota isin irratti bobbaasanii har'a bakki isin geessan galanni keessan bilisummaa ta'u. Gamtaan Iskandinaaviyaa fi UK akkasumas Awurooppaa guutuun warri dhugaa faana dhaabbattanii har'allee dhugaa faana cichitanii namaaf gajjechuu diddaa roorroo har'a guyyaa fincila diddaa gabrummaati. Gabrummaa jibbadha manaa baane gabrummaan nuti jilbeeffannuuf tokkoyyuu hin jiru. Dhugaa barbaada jirra waan taateef. Kanaaf guddoo ulfaadhaa fayyaa ta'aa har'a karaan nuti saaqne kun bargaagee gabbatee yeroo gabaabduu keessatti baatilee amajjii as deemutti immoo akkaataa nuti ittiin dhiyaannu wal faana ilaaluuf teenya guddaa ulfaadhaa baga guyyaa kana geenye baga walis argine ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Galatoomii jaalticha ulfaadhu horii bulii.